Yesuus nu hubachiise jireenyicha maqaan hundee fedha foonii gaggeeffachuudhaaf sarara keenya lakkan baane. Ani maqaan koo hojjetaa wangeelaa Gaaddisaa Lammaan jedhama. Waldaa warra wangeelaa Makana Yesuus Qilxuu Diimaa Sinodosii Birbirdiillaarraa mata duree waan har'a nyaattee bultu qofa miti waan boritti nyaatamu ooltu dalagi kan jedhu qabadhee isinii dhiyaadheera. Hin kadhanna. Maqaa Gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Waaqayyo harka keessa guddaadhaan eegamnee gargaaramnee ijoolleen kee warri dubbii ati itti dubbattu ammas borii isaanis si dhaggeeffatu. Wanti ati dubbattu hundumti isaa immoo jireenyaa fi maqaan kee ulfaatu. Ammas sagaleen dubbatamu kun kaabatti, kibbatti, ba'atti, lixatti sammuu nama hundumaa jijjiire, laphee nama hundumaa jijjiire gara yaada keetitti akka inni fidutti humna abiddaan nu duukaa ta'i. Ayyaanniif araarri kee nuuf haa baay'atu. Humni seexanaa haa waraanamu. Maqaa Yesuusiin Ameen. Waan har'a nyaattee bultu qofa miti waan bor ittiin nyaatamu ooltu dalagi. Hisqeel 13:19 akkas jedha. Isin garbuu kaballaa tokkoof buddeena cabaa tokkoof jettanii saba koo warra soba isin dubbattan dhaggeeffatanitti soba dubbachuudhaan namoota du'uun irra hin jirre ajjeeftanii jiraachuun irra kan hin jirres hin jiraachiftan saba koo gidduuttis ana hin xureessitan jedha. Wanti Waaqayyo addanatti komii dhiyeessu isin garbuu kaballaa tokkoof biddeen cabaa tokkoof jettanii saba koo du'uun kan irra hin jirre ajjeeftanii jiraachuun kan irra hin jirre moo jiraachiftan. Kanaafiyyuu isin waan bor ittiin nyaatamuu ooltan dalagaa jirtu utuu hin taane waan ittiin bor nyaatamuu dhaloonni oolus hojjechaa jirtu utuu hin taane waan har'a nyaattanii bultaniif du'aa jirtu. Garbuu kaballaa tokko biddeen cabaa tokkoof jettanii saba koo goyyomsitanii dhaloota goyyomsitanii karaa irraa kaachisaa jirtu. Warra du'uun irra hin jirreen hin duutu jettu, warra jiraachuun irra hin jirreen isin jiraattu jettu. Sababni kana waan isin fayyadu barbaaddu malee waan ana fayyadu miti. Ani garuu saba koo kana inni ani du'eef, inni ani barbaadu, inni ani saba koo kana irraa barbaadus jireenya jiraachuu isaati malee bara baraan naajjin hafuu isaati malee isa isin faayidaa ofii keessanii bu'aa ofii keessaniif jettanii saba koo gurgurtan kana garaan kootti hin gammanne. Hamma yoomitti kana gootu maal? Hamma yoomitti kana dalagdu maal? Isin raajota sobduu nana yoo ani dhufe ana duratti lapheen jabaatture garaa hin jabaatture. Garbuu kaballaa tokkoof biddeen cabaa tokkoof jettanii saba koomaa karaa irraa kaachiftu. Saba koomaafittu har'a isa jiraattaniif jettanii har'a isa nyaattanii bultaniif jettanii soba dubbattanii saba hangafa ta'e, saba sanyii filatamaa ta'e kana, saba qomoo fo'amaa ta'e kana, saba akka garaa kooti kana, saba ani ofii kooti gatii itti kaffalee kaleessa utubaa abiddaan halkan utubaa duumessaan immoo guyyaa gargaaree addanaan ga'e kanatti maa soba dubbattu maa karaa irraa kaachiftu jedhe komii dhiyeessa Waaqayyo. Har'a maalirra jirtu isin? Tajaajiltoonni amma wanti isin hojjechaa jirtan kun wanti isin dalagaa jirtan kun Waaqayyotti toleera, Waaqayyo jaallateera. Saba barbaadaa jirtu moo saba kaachisaa jirtu? Saba ajjeesaa jirtu moo saba fayyisaa jirtu? Inni isin barbaadaa jirtan kun maal? Isa Waaqayyo barbaadeedha moo isa fedha keessan isa fedhi keessan barbaaduudha? Isa fedhi keessan barbaaddu yoo ta'e isa Waaqayyo barbaadu hin taane yoo isa ofii keessanii barbaaddanitti adda baatan isa fedhi foonii barbaadu isa garaan barbaadu isa biyyi lafa barbaadu irraa yoo adda baatan isa Waaqayyo barbaadeetti firoomtan garuu waan har'a nyaattaniif jettanii waan borii ittiin nyaatamuu ooltan akkasiin hin dalagne kan isin gochaa jiru fedhii keessan isa hamaadha. Isa har'a nyaattanii bultanii isa har'a nyaattanii ooltan kanaaf hin du'inaa. Isa borii ittiin nyaatamuu ooltan hojjedhaa. Waaqayyo kanaaf isin dibe. Dibanni gaafa dhufe kanaaf dhufe. Ayyaanni gaafa dhufe kanaaf dhufe. Afurri qulqulluun gaafa dhufe kanaaf dhufe. Ilmi Waaqayyo Yesuus gaafa dhufe kanaaf dhufe. Waaqayyo raajii gaafa biyya lafaa kana irratti kaase sabaaf isa gidduu akka inni dhaabatu gaafa ofii isaati ayyaanatti kenne namoota baay'eedhaaf kun akka ta'uuf malee namni akka ittiin duufmin ofii keessanii akka ittiin guddattanii namni ittiin duufmin lubbuu jiraachitaan jirtan foon keessan gabbisaa jirtu. Kanaaf Waaqayyo isin gaafata. Kanaafiyyuu waldaa keessa jirtan keessatti saba keessa jirtan keessatti hojjechuun kan isin irra jiru waan irra nyaattanii bultan miti waan irra bu'aa isiniif ta'u duwwaa miti waan borii sattiin dhaloonni hafee jiraatu
isatti ofii keessanii haftanii jireenya keessatti haftan isatti waaqayyoon tajaajiltanii umurii keessan bara keessan guutummaa waaqayyoon boqochiiftanii jiraattan ta'u yoo kun ta'uudhaa baate garuu miidhama jalatti baddalama jalatti akka dhufaartan beekaa waan har'aa kana jalatti yoo duutan waan borii keessatti jireenya akka dhabdan garaan keessana beeku yoo kun ta'uudhaa baate garuu waaqayyo wajjin isin alagaa dhaloota alagoomsitaniitti waan ta'eef waan har'a nyaatanii bulan qofa dalaguu jechuun maal jechuudha gatii kaffalanii waaqayyoon gammachiisanii jiraachuurra gatii fudhatanii waaqayyoon aarsanii darbuu jechuudha Hisqeel 22 lakkoofsa 12 hamma lakkoofsa 14 akkas jedhan dubbisa si keessatti namoonni dhiiga dhangalaasuudhaaf gatiin fudhatu ati hiiqiidhaaf bu'aa garmaleen fudhatta doorsisaanis namootarraa bu'aa hin argatta anas irraanfatteetta kanaafis ani bu'aa ati argatte dhiigati keessatti dhangala'eefis harka koo walitti nan rukutadha guyyaan si gaafadhutti lapheen jabaattaare yookaan humni kees jabaachuu hin danda'areedha wanti waaqayyo addanarratti argee dubbatu inni guddaan tokko dhiiga dhangalaasuudhaan beekamanii isayyuu gatii fudhataniiti kan isaan dhiiga namaa dhangalaasan inni dhiiga dhangalaasisus gatii itti kenne dhiiga dhangalaasisa inni dhiiga dhangalaasuu deemus gatii fudhatee dhiiga dhangalaasuu deema kan waaqayyo uume isa dhiigni isaa akka inni dhangala'u isaan gatiidhaan itti bitanis waaqayyootu uume hundi isaanii kan waaqayyooti inni dhiigni isaa dhangala'us inni dhiiga isaa dhangalaasisus inni dhiiga isaa dhangalaasus tokko dhiiga isaa dhangalaa lammaffaa isa dhiiga isaa dhangalaasisu baajeta kenna sadaffaa immoo inni dhiiga dhangalaasu sun bitamaadha garuu hamma kana keessatti namoonni kun inni gatii kennes inni gatii fudhates inni dhiigni isaa akka dhangala'uuf gatiin irratti kaffalames uumaa marka waaqayyooti garuu kana irraanfatee dhaloon abbaa tokkorraa akka dhalate irraanfatee gatiin akka isaaf kaffalame irraanfatee kan abbaa tokko ta'uu dagatee walii isaa dhiiga dhangalaasuudhaaf walii isaa irratti hamaa dubbachuudhaaf hamaa godhachuudhaaf tattaafata ariifata isa kana waaqayyoon jaallatu har'ayyuu biyya keenya keessatti dhiigni dhangala'uun kan baay'ate sababa maaliiti har'ayyuu dhiiga dhangala'u kana ilaalee waaqayyo boqochaan jiru waaqayyo gammadaan jiru bakka isaa argee iddoo isaa hubatee wanti har'a nuyi keessarru kun isa kam akka ta'e yoo qorree ilaallee gaarii dhaloonni siyaanaa'u dhaloota of hin ilaalle dhaloota of hin hubanneedha ani dhiiga si keessatti dhangala'uun arge isa lammaffaa ati hiiqiidhaan fayyite isa sadaffaa immoo wanti ati gootu guutummaamti isaa fuula koo duratti gadheedha wanti kun immoo inni an fuula koo duratti gadheedha wanti ati hojjettu kun jedhee amma deddeebise sitti himu maqaa gadhee jedhu sitti moggaasa maqaa gadhee jedhu namni qabu immoo fuula dhaloota durattis fuula koo durattis gadheedha maqaa cubbuun si moggaase hin waamamin dhiiga dhangalaasuurraa fayyi yoo kun ta'uudhaa baate immoo fuula koo duratti firdiitti akka dhiyaattu sammuun kee amanu hamma kana isaan dubbadhu isa anaasa'u dhaloonni qalbeeffachumaa dadhabe waa'een cubbuu Yerusaalem fuula koo duratti baay'ateera fuula koo dura deddeebi'ee na aarseera dhiiga dhangalaasuu keessatti baay'ate gatii fudhatanii dhiiga dhangalaasu har'ayyuu dhaloonni gatii kaffalee waaqayyoon gammachiisee jiraachuun darbu beela'ee jiraachuurra dheebotee jiraachuurra fuula waaqayyo duratti cubbuu hojjete gammadee jiraachuu barbaada kan ammoo waaqayyoon jaallanne ati iyyuma si jaallate waaqayyo yoo ta'e iyyoomte waaqayyoof jiraattee yoo dabarte gaariidha jireenya hangafu fuula kee dura akka jiru yoo hubatte gaariidha kanaafuu gatii kaffalaa jiraadhaa malee gatii fudhattanii lubbuu namaa dabarsitanii dhiiga namaa dhangalaastanii hin darbina gatii fudhatanii waaqayyoon gammachiisanii darbuun qooda qaba gatii fudhatanii waaqayyoon aarsanii darbuun garuu umurii waggaa muraasaaf jedhanii umurii yeroo xinnoo fedhanii waaqayyoo wajjin wal dhabanii bara baraan gubiitti hafuu ta'a gatii kaffalanii waaqayyoon gammachiisanii jiraachuun immoo waan bu'aa namaaf qabu akka kosiitti lakkaa'u jechuudha Filiphisius 3:7 amma garuu Kiristoosiif jedhee wanta bu'aa anaaf qabu hundumaa akka waan gatameetti lakkaa'eera ani Kiristoosiif jedhee waan bu'aa anaaf qabu hundumaa akka kosiitti lakkaa'e isaaf gatii kaffaluuf jedhee Kiristoosin bu'aa koo godhachuuf jedha gatii kaffalanii waaqayyoon gammachiisanii jiraachuu jechuun waan biyya lafaa keessaa bu'aa namaaf qabu akka kosiitti lakkaa'u jechuudha hamma sammuun namaa kan hin yaadinitti namni tokko hojjetaa Kiristoos jechuun hin danda'amu hamma biyya lafaan tuffatinitti hamma ofiisaa bira darbuu hin dandeenyetti Phaawulos akkas jedha ani
wanta bu'aa namaaf qaba ture biyya lafaa keessa jiru hundas akka kositti lakkaa'e waa'ee Kiristoosiif jedhe maqaa Kiristoosiif jedhe isan dibame kanaaf jedhe jedha. Har'a garuu dhaloonni keenya fedha isaa mataasaa gararraa kaate bizinesiin guddachuu mataasaa gararraa kaate hojii hafuuraan hojjedhe garuu biyya lafaa akka kositti hamma hin lakkaa'initti namni tokko nama hafuuraa sirrii ishee ta'uu hin danda'u hojjetaa Kiristoos ta'uu hin danda'u isa itti waamaman kanaaf gatii kaffalanii jiraachuun immoo fedha utuu hin taane dirqama isa itti waamaman kanaaf jiraachuun dirqama kan jedhamuuf inni guddaan Yesuusii waan godhe guutummaa waa'ee fedha abbaaf godhe nu immoo waan goonu fedha Kiristoos isa fedha abbaa raawwate kanaaf goona. Har'a garuu dhaloonni isa kanamaaf irraanfate tajaajiltoonni isa kanamaa irraanfatan biyya lafaaf waan isa keessa jiru akka kositti lakkaa'umaa dagatan inni kana isin dagachiise inni kana isin irraanfachiise maaliidha birriidha mana jireenya umuriidha yoo kana ta'e hundisaa wanti kun wanta aduu gadiiti waan ta'eef waan nu fayyade isa garasitti darbe jireenya nuu ta'uu hin danda'u garuu nuyi gaafa waamamne jireenya lafarraas jireenya foonis nutti hir'isu Waaqayyo akka kakuu qabnutti akka ayyaana qabnutti akka dibata qabnutti akka ganama sagalee dhageenyetti har'a garuu karaa cubburraa deemnee hin milkoofne inni yaad kun hin danda'amu biyya lafaa akka kositti namni lakkaa'e fuula Waaqayyo duratti tokko gati jabeessa lammaffaa immoo fedha Waaqayyo waan raawwateef Waaqayyo fedha nama sanaan raawwataaf akkas jechuun waan Waaqayyo barbaade inni waan hojjete Waaqayyo waan inni barbaade isa noowwatu jechuudha. Hamma ofii keenya waan Waaqayyo barbaade hin raawwatinitti waan barbaanne hin argannaan sammuu keenya keessatti dhufuunsaa gaarii miti. Sababni isaa dhaloonni kun dhaloota of tajaajiluudha malee dhaloota Waaqayyoon tajaajilu miti. Biyya lafaa akka kositti lakkaa'uun nurra jira. Waan biyya lafaa keessa akka kositti lakkaa'uun nurra jira. Hamma kanan ta'initti waan Waaqayyo jaallate hojjenne jechuun dandeenya. Waan Waaqayyo jibbu hojjechaa ofii keenya waan jaallanne ergannaan immoo hin dandeenya. Sababni isaa waan iji jibbe gurri dhaggeeffatu waan gurri jibbees iji ni ilaalu jechuun koo qaama waan ta'eef warri kun waan iji ilaalee jaallate garaan duukaa jira afaanillee yoo iji ilaalee jaallate nyaata yoo kun ta'uu baate waan garaan Waaqayyo jaallate hin hojjennu yoo taane nuyi waan ofii keenya barbaanne hin argannu akkas jechuun nuyi kan Waaqayyooti malee kan ofii keenya miti biyya lafaa waan isa keessaa kositti lakkaa'uun garuu dhaloota kanatti ulfaataadha sababni isaa birrii biraan darban jireenya jiru bira darbuun danda'a biyya lafaa kositti lakkaa'a waan Waaqayyo jaallate hunduma isaa hojjedhaa gatii kaffalaa darbaa gatii fudhattanii hin darbina akkas jechuun gatii kaffalaa Kiristoosiif jiraadhaa darbaa malee gatii fudhattanii Kiristoosiif aarsitanii hin darbinaa jechuufan. Biyya lafaaf waan isa keessaa akka kositti lakkaa'uuf dursi waan guddaa tokko beeki gaafa waamamte tajaajiluu qofaaf miti rakkina Kiristoos keessaa hirmaachuuf qooda akka qabdu beeki Filiphisius 3:10 kanaafis isa duwwaa beeku humna du'aa ka'uu isaas mi'eeffachuu dhiphina isaa irraa du'a isaa irraas hirmaachuu nan barbaade har'a nuyi rakkina Kiristoos keessaa hirmaachuuf dhiphina Kiristoos keessaa qooda qabaachuuf deemna utuu hin taane tajaajillee guddachuu barbaanna tajaajiltanii mana ijaarrachuu barbaaddusin tajaajiltanii konkolaataa bituu barbaaddusin inni Waaqayyo barbaadu garuu tajaajillee lubbuu fiduu keenya barbaada inni Waaqayyo barbaadu garuu tajaajillee dhaloota waamuu keenya barbaada warra keessa jiran utuu alatti gayyaaftanii ala kan jiroo yeeyyiidha ala kan jiroo bineensa ala kan jiroo gaanami ala kan jiroo hojii faallaa Waaqayyooti alattutu yaaftanii maal bu'aa isinii qaba fuula Waaqayyo duratti garuu nuyi inni guddaan wanti beekuun nurra jiru waamamuuf tajaajiluun adda adda waamamne waamicha keenya amaleeffannee rakkina dabarree hojjetaa Kiristoos taana garuu inni sammuun dhaloota kanaa wal'aalee rakkatu rakkina Kiristoos keessaa hirmaachuun barbaannu baay'ee Yesuus baate baannee darbuun barbaannu wanti gochuun nurra boqonneema jiraanneema aara galfanneema an hojjetaa furaatenneema suufii maffannee caammaa makaa'annee manuma gaarii keessa jiraannee magaalaa magaggaarii filannee jireenya magaggaarii filannee jiraachuu barbaanna garuu dhiphina Kiristoos keessaa hirmaachuun adda dureedha sababni isaa nuyi abbaa keenya fakkaachuu qabna Yesuus hin rakkate waaqa ta'utu jiru ergamootaa gadi taasifame waan hundumaa gaditti ilaalame garuu aboo waaqayyummaa guutummaa guututti qaba beekuun kan nurra jiru rakkina Kiristoos keessaa hirmaachuuf akka waamamne beekuu qabna maleessaa akkumatti gaafa sitti hir'ate ani hin dibamne hin jedhin gaafa iyyoomte ani hin dibamne hin jedhin
iyyummaaf dibanni walitti hin dhufu, qabeenyaaf dibannis walitti hin dhufu. Innati dibamte waan biraa, innati iyyoomteef jireenya lafarraa garuu waan tokkoon dubbachuu barbaada. Inni guddaan gatii kaffallee jiraachuu keenya barbaada Waaqayyootu. Gatii kaffallee jiraachuun keenya immoo Kiristoos wajjin akka nuyi wal fakkaannu nu taasisa. Wanti guddaan as keessatti ani dubbachuu barbaadu gaafa waamamne nuyi tajaajila qofaaf waamamne miti, tajaajila qofaaf miti, jireenya jiraachuu qofaaf miti, rakkina Kiristoos keessaa hirmaachuufis waamamneera, dhiphina Kiristoos keessaa qooda qabaachuufis waamamneera. Tajaajiltoonni dubbiin kun galeef immoo waan guddaa tokko beeku. Namni dubbii nama gammachiisu qofa dubbatu hojjetaa Kiristoos ta'uu akka hin dandeenye beeku. Galaatiyaa 1:10 ani amma namoota moo Waaqayyoon tolee jechisiifachuudhaafan dubbadharee yookaan namoota gammachiisuu nan barbaadaaree? Ammayyuu utuun namoota gammachiise hojjetaa Kiristoos hin ta'uun tureedha Phaawulos. Ammani namoota moo Waaqayyoon tolee jechisiifachuudhaafan dubbadharee utuun waan namoota gammachiisu qofan dubbadha ta'e hojjetaa Kiristoos ta'uu hin danda'uun ture. Nuyi tajaajiltoonni amma bara nuyi keessa jirru kana keessa waan garaan namaa itti gammadu, waan garaa namaatti tolu duwwaa hojjechuu barbaadu, waan garaa namaatti tolu duwwaa dubbatanii darbuu barbaadu. Garuu namni waan garaa namaatti tolu duwwaa dubbatu hojjetaa Kiristoos ta'uu hin danda'u. Eenyutu hubate sagalee kana? Hin dubbifna, isuma dubbifame lallabna, isuma dubbifame barsiifna. Waa'ee qajeelii irra dabarree hin jiraatta, waa'ee sirradhu irra dabarree ati nama sirriidhaatti dubbachuutti arrabni keenya fiiga. Sababni isaa waan ijaan argamu irratti duune waan ta'eef waan ijaan hin argamne jiraachuu hin dandeenyu. Kas jechuun waan ijaan argamu irratti dhaloonni du'an waan ijaan hin argamne hin argatan. Sababa isaas waan amma irratti du'an waan ta'eef waan boriif abdiin qaban jechuudha. Garuu nuyi beekuun kan nurra jiru namni garaa namaa gammachiisu hojjetaa Kiristoos ta'uu hin danda'u. Akka dhaloonni dubbii dhugaa kanatti waliin galle kan godhu immoo garaadha. Filiphisiiyuus 3:19 garaan immoo isa waa'ee har'aa malee waa'ee borii yaanneedha. Isaayyaas 44:20 warra garaa isaanitti walii galuu didan irraa mallattoolee armaan olii arfan kanatu mul'ata. Isaanis 1 ittisa mootii biraa ba'ee sodaatanii murtoo Waaqayyoo wajjin qaban shaaruu didanii xumura isaaniitti ol ba'u. Daani'el 6:26-27 nyaataaf dhugaatitti of hin gurguran, dhugaaf dhugaa ba'utti of guggubanii dhaloota dhugaa kana beeku biraan ga'u. Isa duraa Qorontos 15:31-33 biyya lafaarra waa fudhatanii hin dhufne waas keessaa fudhatanii akka hin deemne beekanii nu ga'a jechuun isa moo? Isa duraa Xiimotewos 6:7-8 Kiristoosin jireenya du'a bu'aa isaanii godhatanii Waaqayyoof hojjechuun garaa isa ga'u. Filiphisiiyuus 1:21 Waaqayyo isin haa eebbisu. Kabajamoo saba Waaqayyo eebbifamaa. Yesuus nu hubachiise jireenyicha bakkaanumne fayyada foonii gaggeeffachuudhaaf sarara keenya lakkaa'amne. Jireenyicha bakkaanumne fayyada foonii gaggeeffachuudhaaf sarara keenya lakkaa'amne. Ani maqaan koo hojjetaa Wangeelaa Gaaddisaa Lammaan jedhama. Waldaa warra Wangeelaa Makana Yesuus Qilxuu Diimaa Sinodosii Birbirdiillaarraa mata duree waan har'a nyaattee bultu qofa miti waan boritti nyaatamuu ooltu dalagi kan jedhu qabadhee isinii dhiyaadheera. Hin kadhanna. Maqaa Gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Waaqayyo harka keessa guddaadhaan eegamnee gargaaramnee ijoolleen kee warri dubbii ati itti dubbattu ammas borii isaanis si dhaggeeffatu. Wanti ati dubbattu hundumti isaa immoo jireenyaa fi maqaan kee ulfaatu. Ammas sagaleen dubbatamu kun kaabatti, kibbatti, ba'atti, lixatti sammuu nama hundumaa jijjiire, laphee nama hundumaa jijjiire gara yaada keetitti akka inni fidutti humna abiddaan nu duukaa ta'i. Ayyaanniif araarri kee nuuf haa baay'atu. Humni seexanaa haa waraanamu. Maqaa Yesuusiin Ameen.
waan har'a nyaattee bultu qofa miti waan bor ittiin nyaatamuu ooltu dalagi. Hisqeel 13:19 akkas jedha. Isin garbuu kaballaa tokkoof buddeena cabaa tokkoof jettanii saba koo warra soba isin dubbattan dhaggeeffatanitti soba dubbachuudhaan namoota du'uun irra hin jirre ajjeeftanii jiraachuun irra kan hin jirres hin jiraachiftan saba koo gidduuttis ana hin xureessitan jedha. Wanti Waaqayyoo addanatti komii dhiyeessu isin garbuu kaballaa tokkoof biddeen cabaa tokkoof jettanii saba koo du'uun kan irra hin jirre ajjeeftanii jiraachuun kan irra hin jirre moo jiraachiftan. Kanaafiyyuu isin waan bor ittiin nyaatamuu ooltan dalagaa jirtu utuu hin taane waan ittiin bor nyaatamuu dhaloonni oolus hojjechaa jirtu utuu hin taane waan har'a nyaattanii bultaniif du'aa jirtu. Garbuu kaballaa tokko biddeen cabaa tokkoof jettanii saba koo goyyomsitanii dhaloota goyyomsitanii karaa irraa kaachisaa jirtu. Warra du'uun irra hin jirreen hin duutu jettu, warra jiraachuun irra hin jirreen isin jiraattu jettu. Sababni kana waan isin fayyadu barbaaddu malee waan ana fayyadu miti. Ani garuu saba koo kana inni ani du'eef inni ani barbaadu inni ani saba koo kana irraa barbaadus jireenya jiraachuu isaati malee bara baraan naajjin hafuu isaati malee isa isin faayidaa ofii keessanii bu'aa ofii keessaniif jettanii saba koo gurgurtan kana garaan kootti hin gammanne. Hamma yoomitti kana gootu maal? Hamma yoomitti kana dalagdu maal? Isin raajota sobduu nana yoo ani dhufe ana duratti lapheen jabaat ture garaa hin jabaat ture. Garbuu kaballaa tokkoof biddeen cabaa tokkoof jettanii saba koomaa karaa irraa kaachiftu. Saba koomaafittu har'a isa jiraattaniif jettanii har'a isa nyaattanii bultaniif jettanii soba dubbattanii saba hangafa ta'e saba sanyii filatamaa ta'e kana saba qomoo fo'amaa ta'e kana saba akka garaa kooti kana saba ani ofii kooti gatii itti kaffalee kaleessa utubaa biddaan halkan utubaa duumessaan immoo guyyaa gargaaree addanaan ga'e kanatti maa soba dubbattu maa karaa irraa kaachiftu jedhe komii dhiyeessa Waaqayyo. Har'a maalirrattu isin tajaajiltoonni amma wanti isin hojjechaa jirtan kun wanti isin dalagaa jirtan kun Waaqayyotti toleera, Waaqayyo jaallateera. Saba barbaadaa jirtu moo saba kaachisaa jirtu? Saba ajjeesaa jirtu moo saba fayyisaa jirtu? Inni isin barbaadaa jirtan kun maal? Isa Waaqayyo barbaadeedha moo isa fedhi keessan barbaadudha? Isa fedhi keessan barbaaddu yoo ta'e isa Waaqayyo barbaadu hin taane yoo isa ofii keessanii barbaaddanitti adda baatan isa fedhi foonii barbaadu isa garaan barbaadu isa biyyi lafa barbaadu irraa yoo adda baatan isa Waaqayyo barbaadeetti firoomtan garuu waan har'a nyaattaniif jettanii waan borii ittiin nyaatamuu ooltan akkasiin hin dalagne kan isin gochaa jiru fedhii keessan isa hamaan isa har'a nyaattanii bultanii isa har'a nyaattanii ooltan kanaaf hin du'inaa isa borii ittiin nyaatamuu ooltan hojjedhaa. Waaqayyo kanaaf isin dibe. Dibanni gaafa dhufe kanaaf dhufe, ayyaanni gaafa dhufe kanaaf dhufe, afurri qulqulluun gaafa dhufe kanaaf dhufe, ilmi Waaqayyo Yesuus gaafa dhufe kanaaf dhufe. Waaqayyo raajii gaafa biyya lafaa kana irratti kaase sabaaf isa gidduu akka inni dhaabatu gaafa ofii isaati ayyaanatti kenne namoota baay'eedhaaf kun akka ta'uuf malee namni akka ittiin du'uuf min ofii keessanii akka ittiin guddattanii namni ittiin du'uuf min lubbuu jiraachiidhaan jirtan foon keessan gabbisaa isa kanaaf Waaqayyo isin gaafata. Kanaafiyyuu waldaa keessa jirtan keessatti saba keessa jirtan keessatti hojjechuun kan isin irra jiru waan irra nyaattanii bultan min waan irra bu'aa isiniif ta'u duwwaa miti waan borii isattiin dhaloonni hafee jiraatu isattiin ofii keessanii haftanii jireenya keessatti haftan isattiin Waaqayyoon tajaajiltanii umurii keessan bara keessan guutummaa Waaqayyoon boqochiiftanii jiraattan ta'u yoo kun ta'uudhaa baate garuu miidhama jalatti baddalama jalatti akka dhufaartan beekaa. Waan irraa kana jalatti yoo duutan waan borii keessatti jireenya akka dhabdan garaan keessana beeku yoo kun ta'uudhaa baate garuu Waaqayyo wajjin isin alagaa dhaloota alagoomsitaniitti waan ta'eef. Waan irra nyaatanii bulan qofa dalaguu jechuun maal jechuudha? Gatii kaffalanii Waaqayyoon gammachiisanii jiraachuurra gatii fudhatanii Waaqayyoon aarsanii darbuu jechuudha. Hisqeel 22 lakkoofsa 12 hamma lakkoofsa 14 akkas jedhan dubbisa. Si keessatti namoonni dhiiga dhangalaasuudhaaf gatiin fudhatu ati hiiqiidhaaf bu'aa garmalee fudhatta doorsisaanis namootarraa bu'aa hin argatta anas irraanfatteetta. Kanaafis ani bu'aa ati argatte dhiiga keessatti dhangala'eefis harka koo walitti nan rukutadha. Guyyaan si gaafadhutti lapheen jabaattaare yookaan humni kees jabaachuu hin danda'areedha. Wanti Waaqayyo addanarratti argee dubbatu inni guddaan
tokko dhiiga dhangalaasuudhaan beekamanii isayyuu gatii fudhataniiti kan isaan dhiiga namaa dhangalaasan. Inni dhiiga dhangalaasisus gatii itti kenne dhiiga dhangalaasisa. Inni dhiiga dhangalaasuu deemus gatii fudhatee dhiiga dhangalaasuu deema. Kan Waaqayyo uume isa dhiigni isaa akka inni dhangala'u isaan gatiidhaan itti bitanis Waaqayyootu uume. Hundi isaanii kan Waaqayyooti. Inni dhiigni isaa dhangala'us, inni dhiiga isaa dhangalaasisus, inni dhiiga isaa dhangalaasus tokko dhiiga isaa dhangalaa. Lammaffaa isa dhiiga isaa dhangalaasisu baajata kenna. Sadaffaa immoo inni dhiiga dhangalaasu sun bitamaadha. Garuu hamma kana keessatti namoonni kun inni gatii kennes, inni gatii fudhates, inni dhiigni isaa akka dhangala'uuf gatiin irratti kaffalames uumaa marka Waaqayyooti. Garuu kana irraanfatee dhaloon abbaa tokko irraa akka dhalate irraanfatee gatiin akka isaaf kaffalame irraanfatee kan abbaa tokko ta'uu dagatee walii isaa dhiiga dhangalaasuudhaaf walii isaa irratti hamaa dubbachuudhaaf hamaa godhachuudhaaf tattaafata ariifata. Isa kana Waaqayyoon jaallatu har'ayyuu biyya keenya keessatti dhiigni dhangala'uun kan baay'ate sababa maaliit? Har'ayyuu dhiiga dhangala'u kana ilaalee Waaqayyo boqochaa hin jiru, Waaqayyo gammadaa hin jiru. Bakka isa arge iddoo isaa hubatee wanti har'a nuyi keessa jirru kun isa kam akka ta'e yoo qorree ilaallee gaarii. Dhaloonni siyaanaa'u dhaloota of hin ilaalle, dhaloota of hin hubanneedha. Ani dhiiga si keessatti dhangala'uun arge. Isa lammaffaa ati hiiqiidhaan fayyite. Isa sadaffaa immoo wanti ati gootu guutummaamti isaa fuula koo duratti gadheedha. Wanti kun immoo inni fuula koo duratti gadheedha. Wanti ati hojjettu kun jedhee amma deddeebite sitti himu. Maqaa gadhee jedhu sitti moggaasa. Maqaa gadhee jedhu namni qabu immoo fuula dhaloota durattis fuula koo durattis gadheedha. Maqaa cubbuun si moggaase hin waamamin dhiiga dhangalaasuu irraa fayyi. Yoo kun ta'uudhaa baate immoo fuula koo duratti firdiitti akka dhiyaattu sammuun kee amanu. Hamma kana isaan dubbadhu isa anaasa'u dhaloonni qalbeeffachumaa dadhabe waa'ee cubbuu Yerusaalem fuula koo duratti baay'ateera. Fuula koo dura deddeebi'ee na aarseera. Dhiiga dhangalaasuu keessatti baay'ate gatii fudhatanii dhiiga dhangalaasu. Har'ayyuu dhaloonni gatii kaffalee Waaqayyoon gammachiisee jiraachuun darbu beela'ee jiraachuurra dheebotee jiraachuurra fuula Waaqayyo duratti cubbuu hojjetee gammadee jiraachuu barbaada. Kanammoo Waaqayyoon jaallanne ati iyyuma si jaallate Waaqayyo yoo ta'e iyyoomtee Waaqayyoof jiraattee yoo dabarte gaariidha. Jireenya hangafu fuula kee dura akka jiru yoo hubatte gaariidha. Kanaafuu gatii kaffalaa jiraadhaa malee gatii fudhattanii lubbuu namaa dabarsitanii dhiiga namaa dhangalaastanii hin darbina. Gatii fudhatanii Waaqayyoon gammachiisanii darbuun qooda qaba. Gatii fudhatanii Waaqayyoon aarsanii darbuun garuu umurii waggaa muraasaaf jedhanii umurii yeroo xinnoo fedhanii Waaqayyoo wajjin wal dhabanii bara baraan gubiitti hafuu ta'a. Gatii kaffalanii Waaqayyoon gammachiisanii jiraachuun immoo waan bu'aa namaaf qabu akka kositti lakkaa'u jechuudha. Filiphisius 3:7. Amma garuu Kiristoosiif jedhee wanta bu'aa anaaf qabu hundumaa akka waan gatameetti lakkaa'eera. Ani Kiristoosiif jedhee waan bu'aa anaaf qabu hundumaa akka kosiitti lakkaa'e. Isaaf gatii kaffaluuf jedhee Kiristoosin bu'aa koo godhachuuf jedhee jedha. Gatii kaffalanii Waaqayyoon gammachiisanii jiraachuu jechuun waan biyya lafaa keessa bu'aa namaaf qabu akka kositti lakkaa'u jechuudha. Hamma sammuun namaa kan hin yaadinitti namni tokko hojjetaa Kiristoos jechuun hin danda'amu. Hamma biyya lafaan tuffatinitti hamma ofiisaa bira darbuu hin dandeenyetti Phaawulos akkas jedha. Ani wanta bu'aa namaaf qaba ture biyya lafaa keessa jiru hundasaa akka kositti lakkaa'e. Waa'ee Kiristoosiif jedhe maqaa Kiristoosiif jedhe isan dibame kanaaf jedhe. Har'a garuu dhaloonni keenya fedha isaa mataasaa gararraa kaate bizinesiin guddachuu mataasaa gararraa kaate hojii hafuuraan hojjedhe. Garuu biyya lafaa akka kositti hamma hin lakkaa'initti namni tokko nama hafuuraa sirrii ishee ta'uu hin danda'u. Hojjetaa Kiristoos ta'uu hin danda'u. Isa itti waamaman kanaaf gatii kaffalanii jiraachuun immoo fedha utuu hin taane dirqama. Isa itti waamaman kanaaf jiraachuun dirqama kan jedhamuuf inni guddaan Yesuusii waan godhe guutummaa waa'ee fedha abbaaf godhe. Nu immoo waan goonu fedha Kiristoos isa fedha abbaa raawwate kanaaf goona. Har'a garuu dhaloonni isa kanamaaf irraanfate, tajaajiltoonni isa kanamaa irraanfatan, biyya lafaaf waan isa keessa jiru akka kositti lakkaa'umaa dagatan. Inni kana isin dagachiise, inni kana isin irraanfachiise maaliidha? Birriidha, mana, jireenya, umuriidha. Yoo kana ta'e hundisaa wanti kun wanta aduu gadiiti waan ta'eef waan nu fayyade isa garasitti darbe jireenya nuu ta'uu hin danda'u. Garuu nuyi gaafa waamamne
jireenya lafarraas jireenya foonis nutti hir'isu waaqayyo akka kakuu qabnutti akka ayyaana qabnutti akka dibata qabnutti akka ganama sagalee dhageenyetti har'a garuu karaa cubburraa deemnee hin milkoofne jennee yaadna. Kun hin danda'amu. Biyya lafaa akka kositti namni lakkaa'e fuula waaqayyo duratti tokko gati jabeessa. Lammaffaa immoo fedha waaqayyo waan raawwateef waaqayyo fedha nama sanaan raawwataaf akkas jechuun waan waaqayyo barbaade inni waan hojjete waaqayyo waan inni barbaade isa raawwatu jechuudha. Hamma ofii keenya waan waaqayyo barbaade hin raawwatinitti waan barbaanne hin argannaan sammuu keenya keessatti dhufuunsaa gaarii miti. Sababni isaa dhaloonni kun dhaloota of tajaajiluudha malee dhaloota waaqayyoon tajaajilu miti. Biyya lafaa akka kositti lakkaa'uun nurra jira. Waan biyya lafaa keessa akka kositti lakkaa'uun nurra jira. Hamma kanan ta'initti waan waaqayyo jaallate hojjenne jechuun dandeenya. Waan waaqayyo jibbu hojjechaa ofii keenya waan jaallanne ergannaan immoo hin dandeenya. Sababni isaa waan iji jibbe gurri dhaggeeffatu waan gurri jibbees iji ni ilaalu jechuun koo qaama waan ta'eef warri kun waan iji ilaalee jaallate garaan duukaa jira. Afaannillee yoo iji ilaalee jaallate nyaata nyaata. Yoo kun ta'uu baate waan garaan waaqayyo jaallate hin hojjennu yoo taane nuyi waan ofii keenya barbaanne hin argannu. Akkas jechuun nuyi kan waaqayyooti malee kan ofii keenya miti. Biyya lafaa waan isa keessaa kositti lakkaa'uun garuu dhaloota kanatti ulfaataadha. Sababni isaa birrii biraan darban jireenya jiru bira darbuu hin danda'a. Biyya lafaa kositti lakkaa'a waan waaqayyo jaallate hunduma isaa hojjedhaa. Gatii kaffalaa darbaa gatii fudhattanii hin darbina. Akkas jechuun gatii kaffalaa kiristoosiif jiraadhaa darbaa malee gatii fudhattanii kiristoosiif aarsitanii hin darbinaa jechuufan. Biyya lafaaf waan isa keessaa akka kositti lakkaa'uuf dursi waan guddaa tokko beeki. Gaafa waamamte tajaajiluu qofaaf miti rakkina kiristoos keessaa hirmaachuuf qooda akka qabdu beeki. Filiphisius 3:10. Kanaafis isa duwwaa beekuu humna du'aa ka'uu isaas mi'eeffachuu dhiphina isaa irraa du'a isaa irraas hirmaachuu nan barbaade. Har'a nuyi rakkina kiristoos keessaa hirmaachuuf dhiphina kiristoos keessaa qooda qabaachuuf deemna utuu hin taane tajaajillee guddachuu barbaanna. Tajaajiltanii mana ijaarrachuu barbaaddusin. Tajaajiltanii konkolaataa bituu barbaaddusin. Inni waaqayyo barbaadu garuu tajaajillee lubbuu fiduu keenya barbaada. Inni waaqayyo barbaadu garuu tajaajillee dhaloota waamuu keenya barbaada. Warra keessa jiran utuu alatti gayyaaftanii ala kan jiroo yeeyyiidha. Ala kan jiroo bineensa. Ala kan jiroo gaanami. Ala kan jiroo hojii faallaa waaqayyooti. Alattutu yaaftanii maal bu'aa isinii qaba fuula waaqayyo duratti. Garuu nuyi inni guddaan wanti beekuun nurra jiru waamamuuf tajaajiluun adda adda. Waamamne waamicha keenya amaleeffannee rakkina dabarree hojjetaa kiristoos taana. Garuu inni sammuun dhaloota kanaa wallaalee rakkatu rakkina kiristoos keessaa hirmaachuun barbaannu. Yesuus baate baannee darbuun barbaannu. Wanti gochuun nurra boqonneema jiraanneema aara galfanneema an hojjetaa furaatenneema suufii maffannee caammaa makaa'annee manuma gaarii keessa jiraannee magaalaa magaggaarii filannee jireenyuma gaggaarii filannee jiraachuu barbaanna. Garuu dhiphina kiristoos keessaa hirmaachuun adda dureedha. Sababni isaa nuyi abbaa keenya fakkaachuu qabna. Yesuus hin rakkate waaqa ta'etu jiru ergamootaa gadi taasifame waan hundumaa gaditti ilaalame garuu aboo waaqayyummaa guutummaa guutuutti qaba. Beekuun kan nurra jiru rakkina kiristoos keessaa hirmaachuuf akka waamamne beekuu qabna. Maleessaa akkumatti gaafa sitti hir'ate ani hin dibamne hin jedhin gaafa iyyoomte ani hin dibamne hin jedhin. Iyyummaaf dibanni walitti hin dhufu. Qabeenyaaf dibannis walitti hin dhufu. Innati dibamte waan biraa innati iyyoomteef jireenya lafarraa garuu waan tokkoon dubbachuu barbaada. Inni guddaan gatii kaffallee jiraachuu keenya barbaada waaqayyootu. Gatii kaffallee jiraachuun keenya immoo kiristoos wajjin akka nuyi wal fakkaannu nu taasisa. Wanti guddaan as keessatti ani dubbachuu barbaadu gaafa waamamne nuyi tajaajila qofaaf waamamne miti. Tajaajila qofaaf miti. Jireenya jiraachuu qofaaf miti. Rakkina kiristoos keessaa hirmaachuufis waamamneera. Dhiphina kiristoos keessaa qooda qabaachuufis waamamneera. Tajaajiltoonni dubbiin kun galeef immoo waan guddaa tokko beeku. Namni dubbii nama gammachiisu qofa dubbatu hojjetaa kiristoos ta'uu akka hin dandeenye beeku. Galaatiyaa 1:10 ani amma namoota moo waaqayyoon tolee jechisiifachuudhaafan dubbadharee yookaan namoota gammachiisuu nan barbaadaaree ammayyuu utuun namoota gammachiise hojjetaa kiristoos hin ta'uun tureedha Phaawulos. Ammani namoota moo waaqayyoon tolee jechisiifachuudhaafan dubbadharee utuun waan namoota gammachiisu qofan dubbadhate hojjetaa kiristoos
ta'uu hin danda'uun ture. Nuyi tajaajiltoonni amma bara nuyi keessa jirru kana keessa waan garaan namaa itti gammadu, waan garaa namaatti tolu duwwaa hojjechuu barbaadu, waan garaa namaatti tolu duwwaa dubbatanii darbuu barbaadu. Garuu namni waan garaa namaatti tolu duwwaa dubbatu hojjetaa Kiristoos ta'uu hin danda'u. Eenyutu hubate sagalee kana? Hin dubbifna, isuma dubbifame lallabna, isuma dubbifame barsiifna. Waa'ee qajeelii irra dabarree hin jiraatta, waa'ee sirradhu irra dabarree ati nama sirriidhaatti dubbachuutti arrabni keenya fiiga. Sababni isaa waan ijaan argamu irratti duune waan ta'eef waan ijaan hin argamne hin jiraachuu hin dandeenyu. Kas jechuun waan ijaan argamu irratti dhaloonni du'an waan ijaan hin argamne hin argatan. Sababa isaas waan amma irratti du'an waan ta'eef waan boriif abdiin qaban jechuudha. Garuu nuyi beekuun kan nurra jiru namni garaa namaa gammachiisu hojjetaa Kiristoos ta'uu hin danda'u. Akka dhaloonni dubbii dhugaa kanatti waliin galle kan godhu immoo garaadha. Filiphisiiyuus 3:19 garaan immoo isa waa'ee har'aa malee waa'ee borii yaanneedha. Isaayyaas 44:20 warra garaa isaanitti walii galuu didan irraa mallattoolee armaan olii arfan kanatu mul'ata. Isaanis tokko ittisa mootii biraa ba'ee sodaatanii murtoo Waaqayyoo wajjin qaban shaaruu didanii xumura isaaniitti ol ba'u. Daani'el 6:26-27 nyaataaf dhugaatitti of hin gurguran, dhugaaf dhugaa ba'utti of guggubanii dhaloota dhugaa kana beeku biraan ga'u. Isa duraa Qorontos 15:31-33 biyya lafaarra waa fudhatanii hin dhufne waas keessaa fudhatanii akka hin deemne beekanii nu ga'a jechuun isa moo? Isa duraa Xiimotewos 6:7-8 Kiristoosiin jireenya du'a bu'aa isaanii godhatanii Waaqayyoof hojjechuun garaa isa ga'u. Filiphisiiyuus 1:21 Waaqayyo isin haa eebbisu. Kabajamoo saba Waaqayyo eebbifamaa. Yesuus nu hubachiise jireenyicha maqaan hundee fedha foonii gaggeeffachuudhaaf sarara keenya lakkan baane. Jireenyicha maqaan hundee fedha foonii gaggeeffachuudhaaf sarara keenya lakkan baane. Ani maqaan koo hojjetaa Wangeelaa Gaaddisaa Lammaan jedhama. Waldaa warra Wangeelaa Makana Yesuus Qilxuu Diimaa Sinodosii Birbir Diillaarraa mata duree waan har'a nyaattee bultu qofa miti waan bor ittiin nyaatamuu ooltu dalagi kan jedhu qabadhee isinii dhiyaadheera. Hin kadhanna. Maqaa Gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Waaqayyo harka keessa guddaadhaan eegamnee gargaaramnee ijoolleen kee warri dubbii ati itti dubbattu ammas borii isaanis si dhaggeeffatu. Wanti ati dubbattu hundumti isaa immoo jireenyaa fi maqaan kee ulfaatu. Ammas sagaleen dubbatamu kun kaabatti, kibbatti, ba'atti, lixatti sammuu nama hundumaa jijjiire, laphee nama hundumaa jijjiire gara yaada keetitti akka inni fidutti humna abiddaan nu duukaa ta'i. Ayyaanniif araarri kee nuuf haa baay'atu. Humni seexanaa haa waraanamu. Maqaa Yesuusiin Ameen. Waan har'a nyaattee bultu qofa miti waan bor ittiin nyaatamuu ooltu dalagi. Hisqeel 13:19 akkas jedha. Isin garbuu kaballaa tokkoof buddeena cabaa tokkoof jettanii saba koo warra soba isin dubbattan dhaggeeffatanitti soba dubbachuudhaan namoota du'uun irra hin jirre ajjeeftanii jiraachuun irra kan hin jirres hin jiraachiftan saba koo gidduuttis ana hin xureessitan jedha. Wanti Waaqayyoo addanatti komii dhiyeessu isin garbuu kaballaa tokkoof biddeen cabaa tokkoof jettanii saba koo du'uun kan irra hin jirre ajjeeftanii jiraachuun kan irra hin jirre moo jiraachiftan. Kanaafiyyuu isin waan bor ittiin nyaatamuu ooltan dalagaa jirtuutuu hin taane waan ittiin bor nyaatamuu dhaloonni oolus hojjechaa jirtuutuu hin taane waan har'a nyaattanii bultaniif du'aa jirtu. Garbuu kaballaa tokko biddeen cabaa tokkoof jettanii saba koo goyyomsitanii dhaloota goyyomsitanii karaa irraa kaachisaa jirtu. Warra du'uun irra hin jirreen hin duutu jettu, warra jiraachuun irra hin jirreen isin jiraattu jettu. Sababni kana
waan isin fayyadu barbaaddu malee waan ana fayyadu mini. Ani garuu saba koo kana inni ani du'eef, inni ani barbaadu, inni ani saba koo kana irraa barbaadus jireenya jiraachuu isaati malee, bara baraan naajji nafuu isaati malee, isa isin faayidaa ofii keessanii, bu'aa ofii keessaniif jettanii saba koo gurgurtan kana garaan koo ittiin gammanne. Hamma yoomitti kana gootu maal? Hamma yoomitti kana dalagdu maal? Isin raajota sobduu nana yoo ani dhufe ana duratti lapheen jabaat ture, garaan jabaat ture, garbuu qaballaa tokkoof biddeen cabaa tokkoof jettanii saba koomaa karaarraa kaachiftu. Saba koomaafit har'a isa jiraattaniif jettanii, har'a isa nyaattanii bultaniif jettanii soba dubbattanii saba hangafa ta'e, saba sanyii filatamaa ta'e kana, saba qomoo fo'amaa ta'e kana, saba akka garaa kooti kana, saba ani ofii kooti gatii itti kaffalee kaleessa utubaa biddaan halkan, utubaa duumessaan immoo guyyaa gargaaree addanaan ga'e kanatti maa soba dubbattu, maa karaarraa kaachiftu jedhe komii dhiyeessa Waaqayyo. Har'a maalirrattu isin tajaajiltoonni amma wanti isin hojjechaa jirtan kun, wanti isin dalagaa jirtan kun Waaqayyotti toleera, Waaqayyo jaallateera. Saba barbaadaa jirtu moo saba kaachisaa jirtu? Saba ajjeesaa jirtu moo saba fayyisaa jirtu? Inni isin barbaadaa jirtan kun maal? Isa Waaqayyo barbaadeedha moo isa fedha keessan, isa fedhi keessan barbaaduudha? Isa fedhi keessan barbaaddu yoo ta'e isa Waaqayyo barbaadu hin taane, yoo isa ofii keessanii barbaaddanitti adda baatan, isa fedhi foonii barbaadu, isa garaan barbaadu, isa biyyi lafa barbaadu irraa yoo adda baatan, isa Waaqayyo barbaadeetti firoomtan, garuu waan har'a nyaattaniif jettanii waan borii ittiin nyaatamuu ooltan akkasiin hin dalagne kan isin gochaa jiru fedhii keessan isa hamaan, isa har'a nyaattanii bultanii, isa har'a nyaattanii ooltan kanaaf hin du'inaa, isa borii ittiin nyaatamuu ooltan hojjedhaa. Waaqayyo kanaafis hin dibe. Dibanni gaafa dhufe kanaaf dhufe, ayyaanni gaafa dhufe kanaaf dhufe, afurri qulqulluun gaafa dhufe kanaaf dhufe, ilmi Waaqayyo Yesuus gaafa dhufe kanaaf dhufe. Waaqayyo raajii gaafa biyya lafaa kana irratti kaase sabaaf isa gidduu akka inni dhaabatu gaafa ofii isaati ayyaanatti kenne namoota baay'eedhaaf kun akka ta'uuf malee namni akka ittiin du'uuf min, ofii keessanii akka ittiin guddattanii namni ittiin du'uuf min, lubbuu jiraachiidhaan jirtan foon keessan gabbisaa jiru. Isa kanaaf Waaqayyo isin gaafata. Kanaafiyyuu waldaa keessa jirtan keessatti, saba keessa jirtan keessatti hojjechuun kan isin irra jiru waan irra nyaattanii bultan min, waan irra bu'aa isiniif ta'u duwwaa miti, waan borii isattiin dhaloonni hafee jiraatu, isattiin ofii keessanii haftanii jireenya keessatti haftan, isattiin Waaqayyoon tajaajiltanii umurii keessan bara keessan guutummaa Waaqayyoon boqochiiftanii jiraattan haa ta'u. Yoo kun ta'uudhaa baate garuu miidhama jalatti, baddalama jalatti akka dhufaartan beekaa. Waan irraa kana jalatti yoo duutan waan borii keessatti jireenya akka dhabdan garaan keessan beeku. Yoo kun ta'uudhaa baate garuu Waaqayyo wajjin isin alagaa dhaloota alagoomsitaniitti waan ta'eef. Waan irra nyaatanii bulan qofa dalaguu jechuun maal jechuudha? Gatii kaffalanii Waaqayyoon gammachiisanii jiraachuurra gatii fudhatanii Waaqayyoon aarsanii darbuu jechuudha. Hisqeel 22 lakkoofsa 12 hamma lakkoofsa 14 akkas jedhan dubbisa. Si keessatti namoonni dhiiga dhangalaasuudhaaf gatiin fudhatu, ati hiiqiidhaaf bu'aa garmalee fudhatta. Doorsisaanis namootarraa bu'aa hin argatta, anas irraanfatteetta. Kanaafis ani bu'aa ati argatte dhiiga keessatti dhangala'eefis harka koo walitti nan rukutadha. Guyyaan si gaafadhutti lapheen jabaattaare yookaan humni kees jabaachuu hin danda'areedha. Wanti Waaqayyo addanarratti argee dubbatu inni guddaan tokko dhiiga dhangalaasuudhaan beekamanii isayyuu gatii fudhataniiti kan isaan dhiiga namaa dhangalaasan. Inni dhiiga dhangalaasisus gatii itti kenne dhiiga dhangalaasisa. Inni dhiiga dhangalaasuu deemus gatii fudhatee dhiiga dhangalaasuu deema. Kan Waaqayyo uume isa dhiigni isaa akka inni dhangala'u isaan gatiidhaan itti bitanis Waaqayyootu uume. Hundi isaanii kan Waaqayyooti. Inni dhiigni isaa dhangala'us, inni dhiiga isaa dhangalaasisus, inni dhiiga isaa dhangalaasus tokko dhiiga isaa dhangalaa. Lammaffaa isa dhiiga isaa dhangalaasisu baajata kenna. Sadaffaa immoo inni dhiiga dhangalaasu sun bitamaadha. Garuu hamma kana keessatti namoonni kun inni gatii kennes, inni gatii fudhates, inni dhiigni isaa akka dhangala'uuf gatiin irratti kaffalames uumaa marka Waaqayyooti. Garuu kana irraanfatee dhaloon abbaa tokkorraa akka dhalate irraanfatee gatiin akka isaaf kaffalame irraanfatee kan abbaa tokko ta'uu dagatee walii isaa dhiiga dhangalaasuudhaaf, walii isaa irratti hamaa dubbachuudhaaf, hamaa godhachuudhaaf tattaafata, ariifata. Isa kana Waaqayyoon jaallatu har'a
ammayyuu biyya keenya keessatti dhiigni dhangala'uun kan baay'ate sababa maaliiti? Har'ayyuu dhiiga dhangala'u kana ilaalee Waaqayyo boqochaan jiru, Waaqayyo gammadaan jiru, bakka isa arge iddoo isaa hubateera. Wanti har'a nuyi keessarru kun isa kam akka ta'e yoo qorree ilaallee gaarii. Dhaloonni siyaanaa'u dhaloota of hin ilaalle, dhaloota of hin hubanneedha. Ani dhiiga si keessatti dhangala'uun arge. Isa lammaffaa ati hiiqiidhaan fayyite. Isa sadaffaa immoo wanti ati gootu guutummaamti isaa fuula koo duratti gadheedha. Wanti kun immoo inni fuula koo duratti gadheedha. Wanti ati hojjettu kun jedhee amma deddeebite sitti himu. Maqaa gadhee jedhu sitti moggaasa. Maqaa gadhee jedhu namni qabu immoo fuula dhaloota durattis fuula koo durattis gadheedha. Maqaa cubbuun si moggaase hin waamamin dhiiga dhangalaasuu irraa fayyi. Yoo kun ta'uudhaa baate immoo fuula koo duratti firdiitti akka dhiyaattu sammuun kee amanu. Hamma kana isaan dubbadhu isa anaasa'u dhaloonni qalbeeffachumaa dadhabe waa'een cubbuu Yerusaalem fuula koo duratti baay'ateera. Fuula koo dura deddeebi'ee na aarseera. Dhiiga dhangalaasuu keessatti baay'ate gatii fudhatanii dhiiga dhangalaasu. Har'ayyuu dhaloonni gatii kaffalee Waaqayyoon gammachiisee jiraachuun darbu. Beela'ee jiraachuurra, dheebotee jiraachuurra fuula Waaqayyo duratti cubbuu hojjetee gammadee jiraachuu barbaada. Kanammoo Waaqayyoon jaallanne. Ati iyyuma si jaallate Waaqayyo yoo ta'e iyyoomtee Waaqayyoof jiraattee yoo dabarte gaariidha. Jireenya hangafu fuula kee dura akka jiru yoo hubatte gaariidha. Kanaafuu gatii kaffalaa jiraadhaa malee gatii fudhattanii lubbuu namaa dabarsitanii dhiiga namaa dhangalaastanii hin darbina. Gatii fudhatanii Waaqayyoon gammachiisanii darbuun qooda qaba. Gatii fudhatanii Waaqayyoon aarsanii darbuun garuu umurii waggaa muraasaaf jedhanii umurii yeroo xinnoo fedhanii Waaqayyoo wajjin wal dhabanii bara baraan gubiitti hafuu ta'a. Gatii kaffalanii Waaqayyoon gammachiisanii jiraachuun immoo waan bu'aa namaaf qabu akka kositti lakkaa'u jechuudha. Filiphisius 3:7. Amma garuu Kiristoosiif jedhee wanta bu'aa anaaf qabu hundumaa akka waan gatameetti lakkaa'eera. Ani Kiristoosiif jedhee waan bu'aa anaaf qabu hundumaa akka kositti lakkaa'e. Isaaf gatii kaffaluuf jedhee Kiristoosin bu'aa koo godhachuuf jedha. Gatii kaffalanii Waaqayyoon gammachiisanii jiraachuu jechuun waan biyya lafaa keessaa bu'aa namaaf qabu akka kositti lakkaa'u jechuudha. Hamma sammuun namaa kan hin yaadinitti namni tokko hojjetaa Kiristoos jechuun hin danda'amu. Hamma biyya lafaan tuffatinitti hamma ofiisaa bira darbuu hin dandeenyetti Phaawulos akkas jedha. Ani wanta bu'aa namaaf qaba ture biyya lafaa keessa jiru hundasaa akka kositti lakkaa'e. Waa'ee Kiristoosiif jedhe, maqaa Kiristoosiif jedhe, isan dibame kanaaf jedha. Har'a garuu dhaloonni keenya fedha isaa mataasaa gararraa kaate, bizinesiin guddachuu mataasaa gararraa kaate, hojii hafuuraan hojjedhe garuu biyya lafaa akka kositti hamma hin lakkaa'initti namni tokko nama hafuuraa sirrii ishee ta'uu hin danda'u. Hojjetaa Kiristoos ta'uu hin danda'u. Isa itti waamaman kanaaf gatii kaffalanii jiraachuun immoo fedha utuu hin taane dirqama. Isa itti waamaman kanaaf jiraachuun dirqama kan jedhamuuf inni guddaan Yesuusii waan godhe guutummaa waa'ee fedha abbaaf godhe. Nu immoo waan goonu fedha Kiristoos isa fedha abbaa raawwate kanaaf goona. Har'a garuu dhaloonni isa kanamaaf irraanfate, tajaajiltoonni isa kanamaa irraanfatan, biyya lafaaf waan isa keessa jiru akka kositti lakkaa'umaa dagatan. Inni kana isin dagachiise, inni kana isin irraanfachiise maaliidha? Birriidha, mana, jireenya, umuriidha. Yoo kana ta'e hundisaa wanti kun wanta aduu gadiiti waan ta'eef waan nu fayyade isa garasitti darbee jireenya nuu ta'uu hin danda'u. Garuu nuyi gaafa waamamne jireenya lafarraas jireenya foonis nutti hir'isu Waaqayyo akka kakuu qabnutti, akka ayyaana qabnutti, akka dibata qabnutti, akka ganama sagalee dhageenyetti. Har'a garuu karaa cubburraa deemnee hin milkoofne jennee yaadna. Kun hin danda'amu. Biyya lafaa akka kositti namni lakkaa'e fuula Waaqayyo duratti tokko gati jabeessa. Lammaffaa immoo fedha Waaqayyo waan raawwateef Waaqayyo fedha nama sanaan raawwataaf akkas jechuun waan Waaqayyo barbaade inni waan hojjete Waaqayyo waan inni barbaade isa raawwatu jechuudha. Hamma ofii keenya waan Waaqayyo barbaade hin raawwatinitti waan barbaanne hin argannaan sammuu keenya keessatti dhufuunsaa gaarii miti. Sababni isaa dhaloonni kun dhaloota of tajaajiluudha malee dhaloota Waaqayyoon tajaajilu miti. Biyya lafaa akka kositti lakkaa'uun nurra jira. Waan biyya lafaa keessa akka kositti lakkaa'uun nurra jira. Hamma kanan ta'initti waan Waaqayyo jaallate hojjenne jechuun dandeenya. Waan Waaqayyo jibbu hojjechaa ofii keenya waan jaallanne ergannaan immoo hin dandeenya. Sababni isaa waan iji jibbe gurri dhaggeeffatu, waan gurri jibbees iji ni ilaalu jechuun koo qaama waan ta'eef warri kun waan iji ilaalee jaallate garaan duukaa jira.
afaanillee yoo iji ilaalee jaallate nyaata nyaata. Yoo kun ta'uu baate waan garaan Waaqayyo jaallate hin hojjennu yoo taane nuyi waan ofii keenya barbaanne hin argannu. Akkas jechuun nuyi kan Waaqayyooti malee kan ofii keenya miti. Biyya lafaa waan isa keessaa kositti lakkaa'uun garuu dhaloota kanatti ulfaataadha. Sababni isaa birrii biraan darban jireenya jiru bira darbuu hin danda'an. Biyya lafaa kositti lakkaa'a waan Waaqayyo jaallate hunduma isaa hojjedhaa. Gatii kaffalaa darbaa gatii fudhattanii hin darbina. Akkas jechuun gatii kaffalaa Kiristoosiif jiraadhaa darbaa malee gatii fudhattanii Kiristoosiif aarsitanii hin darbinaa jechuufan. Biyya lafaaf waan isa keessaa akka kositti lakkaa'uuf dursi waan guddaa tokko beeki. Gaafa waamamte tajaajiluu qofaaf miti rakkina Kiristoos keessaa hirmaachuuf qooda akka qabdu beeki. Filiphisius 3:10. Kanaafis isa duwwaa beekuu humna du'aa ka'uu isaas mi'eeffachuu dhiphina isaa irraa du'a isaa irraas hirmaachuu nan barbaade. Har'a nuyi rakkina Kiristoos keessaa hirmaachuuf dhiphina Kiristoos keessaa qooda qabaachuuf deemna utuu hin taane tajaajillee guddachuu barbaanna. Tajaajiltanii mana ijaarrachuu barbaaddusin. Tajaajiltanii konkolaataa bituu barbaaddusin. Inni Waaqayyo barbaadu garuu tajaajillee lubbuu fiduu keenya barbaada. Inni Waaqayyo barbaadu garuu tajaajillee dhaloota waamuu keenya barbaada. Warra keessa jiran utuu alatti gayyaaftanii ala kan jiroo yeeyyiidha. Ala kan jiroo bineensa. Ala kan jiroo gaanami. Ala kan jiroo hojii faallaa Waaqayyooti. Alattutu yaaftanii maal bu'aa isinii qaba fuula Waaqayyo duratti. Garuu nuyi inni guddaan wanti beekuun nurra jiru waamamuuf tajaajiluun adda adda. Waamamne waamicha keenya amaleeffannee rakkina dabarree hojjetaa Kiristoos taana. Garuu inni sammuun dhaloota kanaa wallaalee rakkatu rakkina Kiristoos keessaa hirmaachuun barbaannu. Yesuus baate baannee darbuun barbaannu. Wanti gochuun nurra boqonneema jiraanneema aara galfanneema an hojjetaa furaatenneema suufii maffannee caammaa makaa'annee manuma gaarii keessa jiraannee magaalaa magaggaarii filannee jireenyuma gaggaarii filannee jiraachuu barbaanna. Garuu dhiphina Kiristoos keessaa hirmaachuun adda dureedha. Sababni isaa nuyi abbaa keenya fakkaachuu qabna. Yesuus hin rakkate waaqa ta'utu jiru ergamootaa gadi taasifame waan hundumaa gaditti ilaalame garuu aboo waaqayyummaa guutummaa guutuutti qaba. Beekuun kan nurra jiru rakkina Kiristoos keessaa hirmaachuuf akka waamamne beekuu qabna. Maleessaa akkumatti gaafa sitti hir'ate ani hin dibamne hin jedhin gaafa iyyoomte ani hin dibamne hin jedhin. Iyyummaaf dibanni walitti hin dhufu. Qabeenyaaf dibannis walitti hin dhufu. Innati dibamte waan biraa innati iyyoomteef jireenya lafarraa garuu waan tokkoon dubbachuu barbaada. Inni guddaan gatii kaffallee jiraachuu keenya barbaada Waaqayyootu. Gatii kaffallee jiraachuun keenya immoo Kiristoos wajjin akka nuyi wal fakkaannu nu taasisa. Wanti guddaan as keessatti ani dubbachuu barbaadu gaafa waamamne nuyi tajaajila qofaaf waamamne miti. Tajaajila qofaaf miti. Jireenya jiraachuu qofaaf miti. Rakkina Kiristoos keessaa hirmaachuufis waamamneera. Dhiphina Kiristoos keessaa qooda qabaachuufis waamamneera. Tajaajiltoonni dubbiin kun galeef immoo waan guddaa tokko beeku. Namni dubbii nama gammachiisu qofa dubbatu hojjetaa Kiristoos ta'uu akka hin dandeenye beeku. Galaatiyaa 1:10 ani amma namoota moo Waaqayyoon tolee jechisiifachuudhaafan dubbadharee yookaan namoota gammachiisuu nan barbaadaaree? Ammayyuu utuun namoota gammachiise hojjetaa Kiristoos hin ta'uun tureedha Phaawulos. Ammani namoota moo Waaqayyoon tolee jechisiifachuudhaafan dubbadharee utuun waan namoota gammachiisu qofan dubbadhate hojjetaa Kiristoos ta'uu hin danda'uun ture. Nuyi tajaajiltoonni amma bara nuyi keessa jirru kana keessa waan garaan namaa itti gammadu waan garaa namaatti tolu duwwaa hojjechuu barbaadu waan garaa namaatti tolu duwwaa dubbatanii darbuu barbaadu. Garuu namni waan garaa namaatti tolu duwwaa dubbatu hojjetaa Kiristoos ta'uu hin danda'u. Eenyutu hubate sagalee kan hin dubbifna. Isuma dubbifame lallabna. Isuma dubbifame barsiifna. Waa'ee qajeelii irra dabarree hin jiraatta. Waa'ee sirradhu irra dabarree ati nama sirriidhaatti dubbachuutti arrabni keenya fiiga. Sababni isaa waan ijaan argamu irratti duune waan ta'eef waan ijaan hin argamne hin jiraachuu hin dandeenyu. Kas jechuun waan ijaan argamu irratti dhaloonni du'an waan ijaan hin argamne hin argatan. Sababa isaas waan amma irratti du'an waan ta'eef waan boriif abdiin qaban jechuudha. Garuu nuyi beekuun kan nurra jiru namni garaa namaa gammachiisu hojjetaa Kiristoos ta'uu hin danda'u. Akka dhaloonni dubbii dhugaa kanatti waliin galle kan godhu immoo garaadha.
Filiphisius 3:19 garaan immoo isa waa'ee har'aa malee waa'ee borii yaanneedha. Isaayyaas 44:20 warra garaa isaanitti walii galuu didan irraa mallattoolee armaan olii arfan kanatu mul'ata. Isaanis tokko ittisa mootii biraa ba'ee sodaatanii murtoo waaqayyoo wajjin qaban shaaruu didanii xumura isaaniitti ol ba'u. Daani'el 6:26-27 nyaataaf dhugaatitti of hin gurguran dhugaaf dhugaa ba'utti of guggubanii dhaloota dhugaa kana beeku biraan ga'u. Isa duraa Qorontos 15:31-33 biyya lafaarra waa fudhatanii hin dhufne waas keessaa fudhatanii akka hin deemne beekanii nugaa jechuun isa moo. Isa duraa Xiimotewos 6:7-8 Kiristoosiin jireenya du'a bu'aa isaanii godhatanii waaqayyoof hojjechuun garaa isa ga'u. Filiphisius 1:21 waaqayyo isin haa eebbisu. kabajamoo saba waaqayyo eebbifamaa. Yesuus nu hubachiise jireenyicha maqaan hundee fedha foonii gaggeeffachuudhaaf sarara keenya lakkaa'e.